Fiigichi nageenyaa daandiirraa mata duree hunduu nageenyaaf nageenyi hundaaf jedhuun qopheessummaa ministeera nageenyaatiin magaalaa Finfinneetti gaggeeffameera. Sagantaa fiigichaa kanarratti hooggantoonni sadarkaa federaalaa fi bulchiinsa magaalaa ambaasaaddaroonni bakka buutonni dhaabbilee idil-addunyaa magaalaa Finfinneetti argamanii fi kutaaleen hawaasaa garaagaraa hirmaataniiru. Ministeerri ministeera nageenyaa obbo Minna Alfaandu'aalam fiigichi ergama nageenyaa qabu kun guutuu Itoophiyaatti fiigamuusaa ibsuun fedhii fi filannoo Itoophiyaanonni nageenyaaf qaban guddaa ta'uu himaniiru. Kaayyoon fiigichaa irraas hawwii nageenyaaf qabnu sagalee nageenyaa addunyaaf kan ittiin dhageessifnudha jedhan. Nuti Itoophiyaanonni waan hundaa olitti fedhii fi filannoon keenya nageenyadha. Guyyaa har'aa kana naannolee biyya keenyaa hundatti nageenyi hundaaf hundi nageenyaaf mata duree jedhuun fiigama. Kaayyoon fiigicha kanaas gatii nageenyaaf kaffalamuu qabu kamuu kaffaluuf qophii ta'uu keenya sagalee keenya addunyaaf dhageessisuuf tokkummaan kan fiignudha. Nageenyi Itoophiyaaf nageenyi addunyaa maraaf akkasumas ilma namaa hundaaf akka ta'uuf hawwii fi abdii keenya ta'us ni ibsina. Kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee sagantaa kanarratti haasawa taasisaniin magaalli Finfinnee nageenya waaressuun fakkeenyummaa kan qabdu ta'uu himuun har'as nageenya bu'uura waan hundaa ta'e eeggachuu itti fufnaa jedhan. Nageenyi bu'uura waan hundaati. Magaalli keenya magaalaan Finfinnee immoo nageenya waaressuudhaan biyya keenyaaf fakkeenya kan taate magaalaa nageenyaa, magaalaa jaalalaa fi magaalaa waloomaati. Kun ammoo uummanni magaalattii fedha nageenyaaf qaburraa kan maddedha. Kanaafuu har'as gara fuulduraattis badhaadhinaa fi guddina biyya keenyaatii fi waardiyyaa dhaabbachuu qabna. Har'as waloomaan harka wal qabannee nageenyaaf ni fiigna, nageenyaaf ni jiraanna. Hirmaattonni sagantichaas sagantaa qophaa'etti gammaduu himanii yoo nageenyi jiraate waa hundi jira waan ta'eef hunduu nageenya wabii dhaabbachuu qabaa jedhan. Fiigichi kun baay'ee hiika guddaa kan of keessaa qabudha jechaadha. Nageenyadha. Nageenyummaa hundumaa oliidha jechaadha. Nageenya keenya kan eeggatummoo numa dargaggootadha. Hundumtuu nagaa yoo jiraate hundi keenya kan waliin jiraachuu dandeenyu sula ta'eef biyya keenyaaf dursa nagaadha jechaadha. Biyyi nagaa qabdu hin guddatti waan hundumaa nu badhaadha taate jechaadha. Salaamsiinoo hundum nagar alla. Nageenyi yoo jiraate hunduu ni jira. Nageenyi yoo hin jiraanne wanti kamuu hin jiraatu. Biyya keenyaafis nageenyatu barbaachisa. Namni yoo nagaan bahee nagaan gara mana isaa gale baay'een gammada. Kanaaf nageenyi yoo jiraate jireenyi gammachuu jiraata. Qaamoleen hidhatanii socho'anii fi biyyoota garaagaraa ta'anii nageenya Itoophiyaa boorsuuf hojjetanis waamicha nageenyaa mootummaan yeroo garaagaraa taasisu fudhatanii gara nageenyatti akka deebi'aniif hirmaattonni sagantaa kanaa dhaamaniiru. Mootummaanis karaa mootummaa alas kan hin taane hundumtuu walii galanii gara nagaatti dhufanii biyya keenya nagaa buusuuf barbaachisa. Maaliif biyya alaa ta'anii biyya keenya irratti waan hin taane kan labsan yeroo du'anitti kan itti boqotan biyyuma kana biyya biraan qabnu jechaadha. Kanaaf hundumtuu karaa jiruutiin akka duudhaaf aadaa isaatti gara nagaatti dhufee biyya isaatiif nagaa dursa kennuu qaba dheeyyaadha jechaadha. Obboleeyyan teenya warri daggala keessa jiran waraana nu barbaachisu biyya teenyaaf nagaa nu barbaachisa. Akkuma mootummaan nagayaan lallabaa jiru kanatti yaamicha amma dabarsan kana fudhatanii dhufanii nagaya buusuu isaan barbaachisaan jedha. Hirmaattota fiigicha kanaa sadarkaa tokko hanga sadii ba'aniifis badhaasni maallaqaa fi waancaa kennameera.